Kana baay'ee hin sodaadha taphachuu waan si ajaa'ibu nama beeku yookiin nama beekutti ergadha malee yookaan ittuma dhiisee akkanumatti xiqqoo taa'eetiin irraa ba'a. Bakka gaaf tokko wajjin taphannaa qoy. Akka tapha beellamaa taphannaa. Rakkoo qaba raayyaatti barannee quraana qara'aa hamma dandeenyu. Akkasi akkamati eessa badde? Dhuga zamoonii miidiyaa irraa bade akkanumaan bade akkamati. Wallaanis nagaa jira sin agarreef jedha araabir. Bareedduu qal'oo lookoo intala kaaruu. Kanaadaa moo Ameerikaa bakkeen itti ol agarru otoo jedhu. Asirra dhiisoo gara Kanaadaa kuttoo kana bakkaanaan. Lagaruuf deemnaa naafsi. Bor. Bor. Kanaadatti ol agarru bakka. Kanaadaa moo Ameerikaa ka dafee namaa dhumu. Kanaadaa. Inshaallah akkuma yaada keenya rabbi nu haa ta'u nuuf haa godhu ka. Illee wajjin deemna umra. Inshaallah walla fayyaan jiraannan bakka yaadanii numa gaane guyyaa tokko dhaabachuun kennan oolu. Dhaabadha lama dhaabanna alhamdulillah. Rabbiin arjaadha. Ee wallahi rabbiin gafuura rahiim. Arjaa rahmata bal'aa. Siin geenne teennaa yaa Rabbi siin geenne teennaa takkallee nurraan hambisii waan yaadaa muraada kennaa illee ni kalli walli. Inshaallah. Alhamdulillahi Rabbi waan nu qananiifte irratti ammallee sumaan eegganna waan nurraa hafeen boodatti. Laka alhamdu yaa jabbaarii daa'ii buddi haa daarii. Laka alhamdu nu kenne kan nurraa hafes isa kadhanna. Shuu mushkila. Dhugaa keeti wallahi. Nu Rabbiin akkanumatti walii galuunidha Rabbiin. Gaafa Rabbiin akkana taane mushkilaa malee gaafa Rabbiin akkana taane namaan akkanas taane akkanallee taane. Maafi faayidaa? Rabbi qabaannaa wanna dhaban hin jiru. Inshaallah rabbiin yaada muraada kenna nu haa guutu. Warahmatullahi karraan nu gahe alhamdulillahi. Bismillahi jedha jalqabuun duratti nagaa fi rahmata buusa rasuulatti sallu ala nabii namni 120 salawaata buusamee hundi keessan. Kitaaba barraa'ee hundaa walitti qabee kan qur'aana caalu barbaade tan dhabee. Herreegaaf keemistirii baayoloojiif saayinsii kan qur'aana caalu kan beektanaaf ibsi. Namuu quba qaba jaahilummaa kalee wayita ilmi namaa wal sooratu qalee. Badiin ol tuulamee cubbuun badde qalbiin rasuula nuuf ergee nu baafatee rabbiin. Garaa nutti laafee rahmaanur rahiimi gubbaan nu dabalee qur'aanul kariimi. Assalaamu alaikum isiniin jedha mee anaaf deebisa aamiin narraa jedha isiniin eebbisa. Waan rabbiin kadhattan hundumaa argachuu rabbiin isinii haa kennu milkii gandalachuu. Tola keessan malee badii keessan hin beeku bakkuma isin jirtanitti rabbi isin haa eegu. Aamiin galatoomii habibti. Khairan. Akkasi amma nama bakka har'a bakka har'a walaleessuu bichaaf dhufe. Walaleessi walaleessi hawaasa. Du'aayii goona. Walaloo haarawaa takka qabadhee dhufe. Walaloo akka sirba boonayyee isaanitti nama kakaaftu takka qabadhee dhufe. Nu jedhi habibti tiyya maashaallah. Hin jedha ree hin jedha. Sirriitti jedha. Taati godha. Daqiiqaa shaniif na eegi nama tokkollee hin galchini akkanumatti na eegi. Ayyee ayyee. Hin beektaa bakka isaa dhaqee dhufa. Ayyee ayyee. Koppiliinkii fi tattaabii godhaan gaestiin dhuftu. Koppiliinkii tattaab hin dagatinaa. Koppiliinkii gootanii taabiilleen gootanii. Koppiliinkii godhaan. Samiira Abush miskiinatoo. Koppiliinkii naa godhame har'a nama live guutuu yookaan naa guutu barbaadalle. Asumaan kadhadhaanillee. Koppiliinkii godhaa koppiliinkii jabaadhate. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hawwi ana caala rabbi si haa jaalatu. Galatooma warri copy link tap tap godhaartan ulfaadhaa. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hawwi. Dhufe dhufe dhufe. Laati jarjari laati jarjari dhufe. Laa wallaahi jarjaraa duraan seeran. Kootuma kootu. Copy linkiin dagatinaa bakka. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabboona bersii adababeen agarree toktookii isaa jala seen ilaali firoo gadiin ba'ee taphachiisee ala baasee taphachiiseetiin deebise. Toktookii Firaa'ol Reedii kan jedhu jala seenitti ilaale wallaa gadiin ba'e wallaa guyyaa sanii miti guyyaa lammaffaa gadiin guyyaa sanii akka barumsaa dhufee na jalaa rafee kaasuun garaa na nyaate achi guyyaa lammataa gadiin ba'e. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhaqi ilaali wallaahi gallakkisee ture. Copy linkii fi yannoon dagatinaa. Copy link tap tabii. Mattanaa jedhe jedhanii sila eenyu namichi sun maqaan isaa? Abbaa gibbii. Mattanaan. Jaalatoo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haadha firee otoo bareedduu qaxalee hiriyaa biraan qabu wallaahii si malee dhugaan si jaaladha kana ta'uu bari anaaf ati yoomillee hin baanu gargarii. Qalloo bareedduu ilkaan burtukaanaa tayoo achi ilaalan tan fakkaattu bishaanii faayee si uume uumaa sirraan hambifanni rabbiin. Lokooti. Bakka na faarsaatti uummata waraabbadda maal kaawwanoo waraabbattanii miti. Bareedu. Haadha firooti. Haadha firooti ya qaalii tan jaaladhu hunda keessa si waliin nyaatuu baadhus qorii takka keessa yaadni kenna tokko maaltu addaan nu fageessa. Si jaaladha ishee. Galatooma warri kana caalaa rabbi si jaalatu. Anillee si jaaladha bareeddu biyya magaalleeti. Jaalattuuti. Otoo dhiira ta'e. Haadha firoo. Bada haadha firoo akka si jaaladhu. Bada haadha firoo akka si jaaladhu yaadni kee na gube odoo dhiira ta'e qaata sitti dire qubee dhiiruma ta'e malee qaata silaa. جدا وبيجي الحين اعطيه صابون معطر جاي يغسل ملابسه. لما يجي اعطيه وريه وين الصابون وين المعطر كويس. اوكي. شو بدي انا والله نسيت جاية شي حاجة نسيت. انا صار خربان اصلا. ما في شيء ما في شيء. Arabiffallee beeku beektaa xiqqoo xiqqoo takkaan beeka. Amshir amshir bareedduuti rakkoon qabu. Sitti dira qubee itti dira qubee doosii dhiira taate muka. Walla osoo dhiira ta'e kaatitti tiree daaganaa Oromoo irratti silaa miidiyaa kanarraa hin fidu. Teetuma tunuyyuu. Onne nu onne walii kenni nu lubbuu walii kenninee banaa isin qubetti deebiftanii. Ee wallaahi isin jaalatamtuudha. Wallaahi lubbuu jaalannira qubeen boruu baddi. Haadha firootii qaalii ati naaf qabeenya qabeenya. Anillee si jaaladha wallaahi dhugaa dubbachuuf. Haadha firootii qaalii ati naaf qabeenya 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 caalu ati naaf warqiidha warqiin siif hin gitu lubbuu koo gurguree akka kan kee bitu sirriitti si jaaladha. Dhaabe haasha bahaan haadha inshaallah. Galatoomi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Wallaahi dhugaa dubbachuuf anillee soofii nama baay'ee dinqisiifadha. Nama baay'ee akkaan jaaladha. Yommuu hidda kufte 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 haati firoo kufte. Laa laa.